Hachalu Professional Studio. Hello Senaku. Mali bilbilan kastu atau? Bayi di padetan ani si bilbilan baru. Sajarta. Kuno managa di betan ani. Balbala kenya berata atinjir. Malu dafi kotume. Bayi di padetan malu. Dafi malu. Kena. Kena. Fayuma. Atau? Naga kamu. Fayuma. Mana depan kena? Mata tu. Jaga misi. Laku maju tanya. Itu kau bani jaga misi. Mata tu. Wana kau benar. Mata kau benar dari kita itu. Dawar me kau itu. Harum itu kesem bayu pusat saja tumbe. Amma mau dawan syirah kini, dawan syirah kau itu masuk. Dawa berawan itu. Hati kau
Otona ni bukan juga otona ni. Bukan kami fajar. Sena. Army ko da beje malakan to. Malakan ko. Kenna ko. Isi kamalo kasi abdin ko dati. Anis bukan tinjra. Army ke jechuun army komiti. Maaliif akkasitti abdii guddee akkasitti cinqamta kennaa koo maal akkasiin ta'in kennaa tole kanaaf maaliif akkasitti cinqamta gamu meeshi maal gochuun danda'a haati koona jalaatti dhufamte erga daawwaarni kootee dhibama ishee kanarraatti ishee fayyisuu hin dandeenyeeti yeroo isheen dhibamtu yaalsifachuu erga hin dandeenyeeti yeroo isheen beeloftu laadhuuf erga hin dandeenyeeti beela ishee baasuu hin danda'u daara ishee baasuu hin danda'u taana ani armee kootiin dhalachuun koo hiikamaa jiru ofummaatiin dhaladhe jechaadhaan bara kennaa koo akkasittiin cinqamii maaloo kennaa koo isi waaqayyo jira nuti isin gargaara kanaaf iyyuu harmee keenya hamma dandeenyu tattaafanneetu hin yaalsifanne tole maaloo na dura hin cinqamii ofiif cinqamtee akkasitti fayyaa kee dhabdaa bar kennaa koo mee maal godhu nama meeqa gaafanne nama meeqa irraati akka idaan irra jiru akka kan nama meeqa irraati kun hanga yoonatti ton deebisin akka jiru ni beeku amma to nama gaafanne eenyutu nu laachuu danda'a haati koona jalaa maal gochuun danda'a sireettu kennaa koo ani jira waan fedhe yaatu nan beeka siree wanti na sodaachisu waan baay'ee jira keessa maal akka kunuunsu waan akka jiru sin ala jiraachuu hin danda'u. Ati anaaf agartuu ija kootii. Sin ala onneedhaan naannoo kootii illee akka isheen dhaabbattu ni beekta. Kanaaf sababa harmee kootiif, sababa dhabinsa kootiif, sababa harmeen kun jalaatii miidhamteef immoo siinis immoo si dhabuun barbaadu. Harmee koos dhabee siinis gaafa dhabu baay'ee si jalaatiin miidha. Gatii kanaaf yoo wanti fedhallee na mudate, rakkoon fedhallee yoo nu mudate akka ati narraatiin fagaate, akka ati nan galte. Akkati nafaana jirtu arginu qabu. Kanaaf maal rakkoon fedhe yoo dandamanne keessa darbine jaalala keenya akkuma kanaan duratti akka gara fuulduraatti ceesifamu akka waliin hawwii jireenya keenya sana jiraannu waadaa naaf galu yoomuu akka nan ganne. Kennaa koo hin beektaa miti ani siitiin dhiisuu miti siitiin otoon arginu guyyaa tokko oolee akkam bullee hin beeku kanaaf kennaa koo ani siin dhiiseen jiraachuu hin danda'u kennaa koo haga dhumaatti ani kan kennu. Sin jaalladha waadaa siif hanga. Tole naaf jiraatu. Maal taate mucha? Ala majituni maro wati bunge wana bu. Na walla alte boyu. Ana garada bar. Maal taate jo mucha? Kenna. Maal taate mani mama ya dambate. Mani lak mayun tani. Mani takko jira. Bazarin kina kamu sana timti. Mana ga kamu? Akkuma beektu ati wanga yoona ona jijjiiramne jechuudha. Kan ishee gaduma malee yoo fedhe sumaayu amma humna koo fiigee dadhabu maal gochuu danda'a? Kenna si kufa miti nullee kallattii hundaan fiigaa jirra. Harmeen kee harmee kee. Nan beekaa kubbatti akkasii faana jirra. Seenaatti illee amma sadi bejenna aartii buna biraatti jedhee. Kenna amma barri seenaan nama laaltee haa ta'u haarii keessa galtee haa ta'u baay'ee miiraan socho'aa jirti natti buutee darbite otoo itti iyyuu naatee darbitee badde walabbitanii ture amma nan dhaabattee dubbisuu diddee isi anatu ishee jeeqe itti mun balleessanetu waa'ee harmee kiyyaatti mee jennaan isheenis baay'ee jeeqamteetu na biraatti deeme furmaata waan gootu qabdeetudha isheen maal akka goonu hin wallaahi kenna inni batiin rakkoon tokko ni nuyi sammuu humna keenya waliif gaffiinne harmee kee yaalchu inni batiin atumti nagaa nuu ta'e inni batiin jette machi erga harmee koo wallaan jechuudha
Mereka harmee koo yaalsifachuu dandeenya. Harmeen koo anaan argachuu. Anaan da'uu isheetti maal fayyada? Maaliif akkas jettaa? Kenna! Baru otoo anatu dhibamee ciisa ta'eeti harmeen koo boolla seenteetu boolla kana baate na fayyada. Ani uumaa gochuuf hin dandeenye. Manatti xiqqoo natti dhaga'ameeti malee kan biraaf illee maali? Rakkoo tokko hin jiru. Kallattii hundaan waliif gaffineetu maallaqa barbaannee harmee keenya yaalchi. Kenna! Atutti qofti nu obsi. Tole kenna. Nan dhufa. Amma dhufa. Tole. Nangale dubina na enna yadu ulfata da nangale dubina na jalali dume amalola afkate muchu jate ansi shake akasin sinikate ulfata da amala jijirate anis beke kalbi ke sifolate ulfata da farda gulu fin bekne sakala ni halangera lenjisu mala godu jalali sisinofna Sabini nebisu Imala pagoyane walimbone hirkotani tappa jalalambane midagini kiyana kiyesuma jecha turre hankina waligunne harra gorsa kodide nannagesu naifata karenga dantane Saketi gungumta walinonne manni korre argita wal jaalachun yontane garadani makaf male mal goda kubelani indubbatu ke saketi gungumta walinonne manni korre argita wal jaalachun yontane garadani makaf male mal goda kubelani Sena! Maal? Oh, gara sidha. Maali? Amma kana fiiksiste. Biyyi nagaadha miti maa fiigdu? Mataa kiyya hedduu na dhukkubaarra kanaaf jedhanii gara sidha. Maal taate? Callisee nama. Kennaa kana walitti buutaniitu? Lakki kennaa kana maal walitti buunaa yaadumaan harmee isaa hin beektamiti hedduu isaan dhukkubaati. Kanaaf immoo daawwaa kamitti bita kan qabanitti hedduu isaan dhukkubaarra kanaaf waan godhanii jiraataara. Sena, amma iyyuu waa'ee kanatti dubbachaa jiru. Anis isa biree deemeen ture beektaa? Baay'ee dhiphataa jira kennaan. Kennaan immoo harmeen isaa kennaa malee waan tokko kan qabne beekta. Sena. Otuun fala qabaadhe yeroo kana otuu yaalchisee illee maal ta'a? Wanta kafala dhabeetan jiran gara dhuguma siin jedhamu. Amma ni kafala kan kana beekta. Boochaan imimmaan hin fayyisu ni dandeenye beekta. Kanaaf Sena kennaa baay'ee ni jaalattaa? Eeyyee hedduun jaalladha lubbuu koo gararraatti hin beektatu. Kennaa ni jaalatta kana waa danabbe. Tole garaa koo waan barbaadellee haa ta'u waan kenna harmee kennaa kan fayyisu taana dhuguma siin jedha maal lubbuu koon ta'e maaloo gara. Kennaa akkas taanaan wanti sitti mukana icciitiidhaan qabatta beekta. Tole kennaa baay'ee ni jaaladha baay'ee illee kan kabaju beekta. Eeyyee. Akkas taanaan namichi baay'ee abbaan qabeenya tokko tollaa keenya jira beekta. Tole. Yeroo hedduu waa'ee kee daddabarsee natti himaa ture. Intala kana akkan jaaladha baay'ee nan jaaladha naan jechaa ture. Ani immoo kennaa waan hin jaaladhuuf dabarseetti silaachuu hin barbaade. Amma garuu kennaa maallaqni baay'ee akka barbaachisu waan hin bareef dirqamatti silaachuun koo amma na barbaachisa. Kennaa abbaa qabeenya kana jaaladhu. Abbaan qabeenya kana yoo jaalatte namtichi maallaqa hedduu qaba. Maallaqa hojii kennatti ati eenyummaa kee walitti kennite inni maallaqa siif kenna. Maallaqa kanaan kennaatti kennine kennaan harmeessaa ni fayyada. Amma kanaaf hin gargaara jechuun maal jechaa jirtas? Namtichi si jaalateera. Jaaladhu. Jaaladhu waan inni sirraa barbaade guutiif inni maallaqa dhuunfaa kennu. Afachu si galee jira. Isa wajjin ciisinaan jechaa jirta bar. Maarra koo qabane yoo achiifte. Adoo saala kootu naan eeyyamuu malee yoo faana ciise maallaqa argate natti tola bar. Afachu si galee jira waan ati dubbachaa jirtu. Ani hangam akkan kennaa koo jaalladhu otoo beektuuti. Isa waliin akkan ciisu na taasisa. Rakkoon qabu kennaan barbaade. Inni gaa kana booddee ana seenaatiin arguu miti. Anatti dubbachuu miti. Ija kootiin si arguu hin fedhu. Tole? Seenaa. Seenaan jirti jettis
naannoo ani jiraadhu isin dhufi tole hiriyoomni keenya kanarratti hin ga'a. Waan isin jedhe sii galeera. Seenaa kennaa dhugaadhaan hin jaalattu too ta'e wanta xixiqqoo waan inni achitti mukana guutuuf hin dadhabdu ture. Wanta inni samma siin jedhe ulaagaa kana guuttee booda gaabbuu keessii wayyaatu. Garuu armeen kennaa yoo duute kennaan maraatee wayaa yoo gate horitti gaabbita. Dhaabi xuuri. Homaallee gochuu hin danda'u. Yaada keetti ittiin waliif galeera. Seenaa dhugaa kennaa akkati jaalattu reefuun bara. Rakkoon tokko iyyuu hin jiru. Ani fatiin mana kana fayyadamne armee kennaa du'arraa baraaruu qabna. Kottu. Naguma miti jirta fayyaa galata gara. Maal jirra isinii bu'eessaan jiraannas inni lafarraa kan keessan inni waaqarraa kan keessan inni qilleensarraa kan keessan nuti biddeen akkatti fuunee afaan of kaa'u malee maaluma beekna. Isi kunoo amma gabaabumatti oduu gammachiisaa ajaa'ibaa tokkoon isinii qabadhee dhufe. Mucayyoon kanaan dura na nyaachisii mucaa kana harka koorraan gahii jechaa turtan xumuramee piroosesii hunda fixeenan dhufe. Intalli isintu barbaade otoo hin taane isin barbaaddee gara keessan dhufte. Baga gammaddan. Mucaa kan baay'ees agarsiisee jiraam gara. Mucaa diimtuu otoo mana barumsaatii baatu diimtuu ija bareeddu tokko kan guntunni akkuma burtukaanaa namni hundi ishuu bakka jedhu maali intala kana wallaaltanii kunoo intala kunoo. Gara laaltan kanammaa na nyaachisuu qabdan. Waaw. Gati. Kanammaa nyaachuu qaba. Gati kaffaluun qaba. Garuu ulfaatti. Baay'ee ulfaatti. Birrii biraan dabartu. Birriidhaan. Mucaa manaati mee harkitanii toom? Isan barbaadan itti yaani. Mucaa manaan barbaadan bar. Maal taate? Baay'ee nama carraa qabeessisin. Kanaa birrii dhabinaan malee moo? Kana akkoo bakka kuni hanku ta'u malti siin jedhaa. Ayyee rakkoon kun iyyaaddeeyna. Kun immoo yeroo gabaabaa keessatti xumuree bilcheessee akkan sin nyaachifne kan mana tana ilaala. Isin namana. Ati immoo kanammoo kan kanaa olii hin dandeessa malee. Hidhii ishee argitanii ijumshii ilaala. Waaw. Miila ishiiti ilaali. Inni badii. Laali. Inni sosochootu ilaali. Nyaara ishii. Abii. Ayyee laali mee. Otoo mana barumsaatii baatee deemtu kun hin argitanii kana argattee jirta. Arguumaa inni fide harka keessa irraan kaa'e quncifadhaa nyaadhaa. Quncifadhaa nyaadhaa hoodhaa nyaadhaa. Amma anarraa maaltu eegama? Amma kan biraa mitiitii anarraa maaltu eegama? Maal seetan? Mucaa manaati. Eenyu bira ga'e hin beeku. Nama dhiisaa fi tafkiin karaa ishii hin baane. Tafkiin karaa ishii hin baane. Gara. Kanaafuu namni garaan garaa isaatiif du'aa jedhu. Ati nama abduuta rakkataa abduuta biyya abduuta. ani garaa kan isin fayyane kan isin hin duune eenyu fan du'a ani garaan afuuftuun mandara keessa amma garraa maaltu eegama? isin birriiqoo maallaqa hin barbaachisu mucayyuu kana waan akka meekaappii babbareeddee isin fuuldurannaa deemte garaan isin raabamuu qaba. Kanaaf meekaappiidhaaf waan barbaachisu Kanaaf boossi. maallaqa. Kanaan booda garaan immoo waan irraa barbaadan irraa argattan Maallaqa oo ta'e. garaan garaaf du'a jedhu garaan garaaf otoo hin taane saba saaf kan akka keessatti kanaaf Simbeeyna jira. sobduu waa meeqa namaan jettee sobdu asin amma Mandara kee deemte sobduuf. nyaadhaa waaqayyo isiniif kenneera nyaadhaa garuu mucaa kana akka ishiin borsee irraan baqanne waanuma gurguddaa kana akkuma amma baaftanii kanatti baasaatii ija ishii fuulduratti godhaa. Jira kunoo. As jira. Isin beekam isin moo Maal tabame maqoof. naa jiraadhaa ani isinii jira ani isinii jira. Tole. Gara kuteessumame dhugaa ta'uma sin barumaan jennatum na kaa'e waaqayyo gaafsi na barsiisa. Ayyee galatooma homaa rakkoon tokko hin jiru ani immoo waa hundatti meera deemee kilaasii sinii qabaa isin immoo kilaasii qabeen lakkoofsa isaa siniifan bilbil. Isaan booda atattamaan konkolaataan lafa hin jirtu fuutanii intala kana haasa saspeensi ishii godhu kun waanuma ishii gammachiisu kan itti haasaa maallaqa fuulduratti baasaa kanaan booda ishiin rakkinaaf sin barbaadde malee jaalattee sin miti. Tole. Kanaafuu omtuu rakkoon tokko hin jiru. Naa jiraadhaa sin. Isin moo? Hayyee.
Akkam jirta? Caaltu maal yoona ciisu? Maal taate? Omtuu maal taate? Hojii manaa kee taate hunda isaa xumuree gurra keetii ga'uudhaaf. Caaltu hojii manaa kanaan dura ati naa kennitee irratti waadaa walii gallee deemne yeroo gabaabaa keessatti na dhageessuu qabda naan jettee fiigdee dhufee. Ahaa, dhuman dhageessee si dhufuu dide amma si dhufutti ture egaa rakkoo qabu. Caaltu abbaa manaa koo eessa akka nu eenyu waan akka oolu maal akka nu hunda isaa maal godhan akka qabnaan jedhe. Maarree ani oduu kan gammachiisaa oduu baay'ee biyya ofiin qabadhee fi dhufe. Oduutti dhaga'uu yoo barbaade durtii warra Garaamana namantu moo ani qashitti namantu? Sidiisuu fuuna oomuudhaan maallaqa qaba maallaqa. Garaa. Caaltu wanta ati naaf kenni hojii ati naaf kennitu hunda isaa irra ga'ee bira qaqqabee. Natti. Kana dhaquu barbaadan immoo waada wal biraa qabu sana akka kurraan gahe. Garaa ana kanatti namantu? Sidiisuu ofuu naman maaliif jennaan dubbiin maallaqaati. Kallee akkas taanaan baay'ee gaarii. Caaltu oduun ajaa'ibaa. Oduu ho'ituu inni qabadhee sii dhufe abbaa manaa keenyatti akka ajaa'ibaatti jaalladhu. Nan jaalladha. Abbaa manaa kee inni lubbuu kan dubartii isaaf kenna jettuun. Kenna eeyyee. Barattuu mucaa kilaasii irraa baasee konkolaataa bukee baay'atoonni hoteela cidha keessatti gaggeeffatan sana seensisuu argeera. Ani naman garaa ni kana naman garaa anaaf isa walitti naquuf kana goota taanaan garuu akkasii gumatee bada. Caaltu amantas amanuwaattas abbaa manaa kee argeera. Yoo barbaade dhiisii yoo barbaade deebii ciisi awwaan dhagachuu hin jiru. Fardeen nama jaalamalee kan waraana tobbaadha. Ani kana naman guddaan kana godhu. Ani kana naman. Hello Gara. Hotel ada ada poster nama jira mali nagami kimo. Koba ki jira sena bile jenna bile na ka suditi mara ka shinta dimbe sena gatte tamara. Sena ke jira mar at patal wale oru aja ya ko koba ke jira. Mali mo silati wani buya ti wanta arana do fi barkati mal jira wati ara. Oka situ boyi. Tole dia dibantu sini, gak cuma jam. Tole dia. Kini cuk, gara. Ken, arme ke kam ke Rapita tu, harmi ko amma dawai tini yasisus kasih agak dia tenan jerabe itu. Argatimu? Aku mau lihat tim turi uri kerfigya kan korra ke itu buya ke itu juga fige. Wahai marmi ke itu na sabar. Wahai ko kada ni ram fade. Kenapa ni liam sena daf aku mana ni kasih sana namarra ke argati sena daf bilbil lejena sena bilbilan af kasudit. Sena jetta. Oto wahai sena de dia kasubate wahai itu lebeta. Kenna gara. Baik kasih jalan mabit. Akan si kabaju simbit. Wah, sena kami jecha jeta. Sena kami jecha jera mbak. Iya enggak. Sena cuma jalan tu. Sena ndak jalan. Lebuhi nak kini. Sena bayi ndak jalan jatuh ni. Gara. Anak sena gitu wanti ada kan jere nambe ka duri yukasi kanan. Aksi mu sendiri kecil situ tu be. Kana fi sena fi anu bar. Kenda, dah gefat. Sena ni hina tek kembali ndak jalan dia. Sena hina tishila jeti alkani buya patsu. Nama berapa tu hino tu jadi untuk dah. Gara asa berangkap tu. Tidak asa berangkap jadi asa berangkap anasi. Angkanara wahai sena
calistee waan hin taane odeessitee yookaan waan hin taane natti himte anaaf ishee walitti buusuudhaaf hin yaadin. Kenna. Bar An baay'ee waan isa jaalladhu malee maal na galcha? Dhiisuu nan danda'a. Garuu hiriira akka malee jaalladhu. Hiriira akka malee isaaf jedhee akka inni guyyaa fiigu kun akka inni miidhamu saayikooloojikaal akka inni miidhamu hin barbaadne. Seenaan namicha beekamaa abbaa qabeenyaa ollaa kootiin otoo isheen harka qabattee hoteela ija kootiin irra deeman. Isa iyyuu nama tutaalaan kootu sin keessa. seenaa kootu moo gara? Eeyyee seenaa nuti. Gara irra hubadhuuti ilaali. Nama biraa arguu dandeessa. Tarii nama ishee fakkaatu argitee dogoggoraan yakka keessa akka nuun gashee. Ana gara Nam beeka gara. Ati waan hin taane akkanatti himni waan hin taane naaf akka yaadne isheerrattis waan hin taane akka yaadne nan beeka. Garuu kallattii dogoggoraatiin ilaalte jedhee yaadee kana ni malee. Garuu seenaan waan akkana akkamitti waan tokko jechuun garaan garaa isaatiin du'a naan jedhu malee anis kan akka keessa saba akka keessa ganaafan halkanii guyyaa waa'ee akka tamtu dhuma dhadhoo waa'ee akka tamtu isa dhadhoo awwaala qorraan fadheen gara akkamitti seenaan akkas gootiin hojjetee jirtati. gooteetti na aman na nama tuqaanaan ka ijaa keetiin ilaala Gara akkasuma garuu wanta kana dhaqnee ilaalle wanti dhugaan sirrii miti taanaan akka wal amlatti buulan deessa caaltuutti mi kennaatti mi yeroo naa kenna akkasi waan guddaa cimisi naa qabu ani narratti jedhin jaallata faa kenna naa eegi malee Achiran taa'an bara. Bareedu. Si agachuudha. Gaara bahee godhawee. Aarsaa baay'ee kaffale. Garuu ati quban qabdu bara. Borsaa kee fuudhee as kaa'i. Margootire borsaa. Seen. Siifis anaafis gaarii miti. Dafnee otoo gabaatti deemne maal si fakkaata? Haasa'ii kaa? Yoo sitti dhumi, anaasii irratti dhumi. Woo!
ati hojii akkasii hojjetteen beektu qoyaan kan isin jedhu. Hojii akkasii hojjetteen beektu. Lakkaani tasuma hojii akkasii hojjetteen beeku. Amma hiriyaa koo harmeen isaanii baay'ee dhukkubnaa waan goonu dhabniitu ani hojii akka kanaatti hin galle. Inni illee hin beeku waan akkasii akka ta'e. Ani immoo kunoo qarshii karaa fidu dhabee tan furmaatee karaa kana dhufe. Kun immoo qarshii hedduu nu gaafata naannoo 50,000 gadi gidduu nu gaafata. Faana jiraachuuf otoo hin taane harmee hiriyaa keetii waan dhukkubeef isa yaalchisuu barbaaddeetu na faana ciisuuf ta'e. Eegee waan hin godhu waan dhabeef dhumarratti furmaata dhabe harmeen isaa yoo jala miidhaman immoo sammuutti waan eeguu natiin fakkaatu kanaafidha. Qoy kana isin jedhu qarshii hammam gaafatan? Naannoo 50,000 gadi baata. 50,000 gadi baata? Eeyyee. Maal kanaaf jettee maal waan kanaaf jettee Humna rakkina hin qabu. Kun koo anaaf salphaadha. Harmeen amma uumatti siin gargaaran. Waan akkasii keessa hin galiin hiriyaa kee wajjin jaalalaan jira. Ani hamma uumatti siin gargaara. Humna rakkina hin qabu. Adda hin bahin. Hiriyaa kee faana jaalalaan jira. Maqaa kee seenaa. Kanaan keetii yaasi. Kanaaf akkasumaan naaf laatanii jechuudha. Kan fudhattee baankii deemta. Baankiin qarshii 100 sii laata. Maaluma. Bakka Rabbisinii fakkeenya. kun oolmaa. Dhuguma waaqayyo oolmaa keessa sinif adeemsisu dhugaa waaqayyo jechuudha. Rabbi oolmaa keessa sinif adeemsisu dhuguma baay'ee natti dhuguma waan jedhu qabu dhuguma. Oolmaa keessa waaqayyo sinif adeemsisu dhuguma akka jaalladha. Naa bilbilii. Waaqayyo siin gargaara. Tole tole. Asira. Kun argite? Seena. Kenna. Natti deemi. Natti deemi. Seena. Suuta ittisa gabbaa. Natti deemi. Amma hundayyuu argeen baate. Sin jaalladha natti naan jechaa turte. Anaaf siin kan adda baasu du'a malee jiru natti naan jechaa turte. Edaa sobaadha. Kaffaltiin jaalala keenya. Oolmaan jaalala keenya. Oolmaan inni siif oole kanadha. Hundaafuu galatoo seena. Homaa naan hin jedhi. Homaa akkati naan jettuuf fedhu. Ati bara. Jaalala keenyaaf jechadha. Jaalala keenya oolchuuf jechadha. Kanan kana godhe naan jechuuf deeman. Ammaan booda seenaa kennaan gonkumaa waliin beekan. Akkatu kennaa koo. Natti bu'in. Natti bu'in. Natti bu'in. Afaan qabatee dubbata. Afaan qabatee dubbata. Homaa anaafatu wal beekna. Anaafatu wal beekna. Wanti na tubsiisu. Guddaa. Gatii kanaaf. Akkati yaadamti. Galata. Akkati isne guddaa. Callisiti dubbatiin isatti dhagoofan keenya madubbii. Ata kam maal haa ta'uudha kan ati iccitii mana kootii babbaase. Ana isan hunda danda'ee isan ganna sadi otoo anaaf si gidduu waan idaat kan araanaa bartee qabuuftaa koo. Ganna sadi lubuu aniifati guyyaa tokko isneerra. Na dhaggeeffadhu. Meeratti ni Na dhaggeeffadhu. Baay'ee si jaalladha. Caaltu kunis naa caalu jiru. Baay'ee si jaalladha. Garuu sababni ani si faana hin jiraanne sababa guddaa anaa si gidduu jira. Innis maal jettee yaadde? Haadhoon koo eegoo kootii kan turte harmee koo kubsattee harmee koo yaalchisuudhaaf carraa yeroo qabdu dhiira faana ciistee gaafa qarshii fuudhuu deemtu maallaqa sadii ishee sun gurguraa ishee siree gubbaarratti arge.
Kanaafuu sababa kanaatiin waan an baay'ee si jaalladhu yoon si faana jiraadhe atis akkuma ishee duuta jedhee tanan baay'ee yaada ture bara kana malee si jibbee miti. Kanaaf wanta haadha manaa kee irratti raawwachuun barbaadu akkamitti deebitee daa'ima xiqqoo biyyaa koo akka lubbuu koo jaalladhu irratti wanta akkanaa raawwattan. Waan raawwadhe hin qabu. Ishis atis ture akkati yaadduuf akkaataa itti yoo bartan miti. Kanaaf gidduutti humtuun uumamni jecha Ani ishii kana waan raawwadhe wanta kan qabu wanta kanaaf harmee kee immoo hamma uumaatti nan gargaara. Hiriyaasaa fi hiriyaa isheetiin si se'a. Erga hiriyaa ishee taateeti harmee kee si gargaaruudhaaf kunoo qarshii yoo dhibba tokko. guddaa homtuu uumamni naan jechaa jirta. Wanta kan seenaa wanti jedhamaa jiru kun dhugaadha. Dhugaadha kennaa kun. Homtuun uumamni isin gidduutti. Kennaa kun qarshii dhibba tokko nuuf kenna.